Kun viidiyoo moodela barnoota hawaasaa bara 2017 qormaata ministeerii fudhataniidhaaf kan qophaa'edha. Marree viidiyoo kanaa fi kana fakkaatan argachuudhaaf ammuma sabiskiraayib gochuudhaan eegalaa. Amma kallattiidhumaan gara gaaffiitti. Gaaffii lakkoofsa 1. Hambaan lafee Luusii yookiin Dinqinesh kan argame eessatti? A. Handaara B. Gonaa C. Dakiikaa D. Edeltuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Handaar kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 2. Dameen qo'annoo kan hambaa meeshaa fi lafee namaa durii qoratu maal jedhamuudhaan beekama? A. Bootaanii B. Jiyooloojii C. Arkiyooloojii D. Niitiroloojii. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Arkiyooloojii kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 3. Itoophiyaan madda yookiin bakka argama dhala namaa kan jedhamtu sababa maaliifi? A. Biyya sabaa fi sablammootaa waan taateef. B. Biyya bittaa kolonii jalaa hin galle waan taateef. C. Biyya hambaan lafee dhala namaa umurii dheeraa qabu itti argame waan ta'eef. D. Biyyoota Afrikaa keessaa kalaandarii yookaan dhaha mataa ishee kan qabdu waan taateef. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Biyya hambaan lafee dhala namaa umurii dheeraa qabu itti argame waan ta'eef kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 4. Sululli Qinxamaan gaanfa Afrikaa iddoo dhalli namaa bara dheeraan dura jalqabee irra jiraate ta'uu kan agarsiisu A. Ragaalee seenaa afaaniin daddarbaan dhugaa bahu. B. Hambaaleen arkiyooloojii umurii dheeraa qaban hedduun naannoo kanatti argamu. C. Ragaalee seenaa afaan Giriik, Laatinii fi Giiziidhaan barreeffaman argamu. C. Qilleensi naannoo kanaa jireenya dhala namaaf baay'ee mijataa ta'u. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Hambaaleen arkiyooloojii umurii dheeraa qaban hedduun naannoo kanatti argamuu isaanii kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 5. Waa'ee Nuubiyaa yookiin Kuush durii ilaalchisee kan sirrii hin taane isa kamii? A. Akkuma Misroota durii piraamiidota ijaaruun beekamu. B. Magaalli guddoon Naapaataa jedhamti. C. Bara 350tti Aksum weeraruun barbadeessan. D. Hojii sibiilaatiin daran kan beekaman turan. Kan sirrii hin taane kamii waan jedhudhaa fi deebiin isaa C. Bara 350 Aksum weeraruun barbadeessan kan jedhudha. Bara 350 Aksumtu weeraruudhaan kan barbadeesse magaalaa isaanii Meero'ee kan Kuush. Gaaffii lakkoofsa 6. Saantimoonni warqii, meetii fi biroonziin Aksumootaa A. Daldala biyyoota alaa wajjin gaggeeffamuuf kan qophaa'anidha. B. Fakkii mootota Aksum kan irratti bocamedha. C. Barreeffama afaan Giriikii fi Giizii ofirraa kan qabanidha. D. Hunduu deebii sirriidha. Deebiin D. Hunduu deebii sirriidha. Gaaffii lakkoofsa 7. Mootummaa Aksum ilaalchisee himni sirrii hin taane isa kamii? A. Mootummoota Giriikii fi Roomaa waliin hariiroo cimaa uumuu dandeessee turte. B. Manneen waaqeffannaa fi bataskaanota hedduu ijaaranii jiru. C. Buna hamma Suudaanitti daldaluun beekamu turan. D. Saantimoota warqee fi meetii irraa bocanii jiru. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Buna hamma Suudaanitti daldaluun beekamu. Kan sirrii hin taane kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 8. Kanneen armaan gadii keessaa kufaatii mootummaa Aksumiif sababa kan ta'e isa kamii? A. Fincila horsiisee bultoota Beejjaa. B. Gocha baratamaa uummata Ayihudootaa. C. Babal'achuu amantii kiristaanaa. D. Weerara biyya Xaaliyaanii. Kufaatii mootummaa Aksumiidhaaf sababa kan ta'e A. Fincila horsiisee bultoota Beejjaa kan jedhudha. Kanneen akka Beejjaa, Saasuu, Yoodiit, Gudiit isaan kun kufaatii Aksumiidhaaf warreen sababa ta'anidha. Gaaffii lakkoofsa 9. Seenaa qarooma Aksum keessatti yeroon jaarraa 8ffaa hanga 12ffaa jiru maaliif bara dukkanaa jedhamuudhaan moggaafame? A. Seenaan Aksumootaa kan yeroo kanaa waan sirriitti hin beekamneef. B. Qaroomni Aksum yeroo kanatti daran waan dagaageef. C. Aksumoonni baroota kana waraana waliinii gaggeessaa waan turaniif. D. Aksumoonni bara kana galaana diimaa ce'uun Yemeen kan bulchanidha. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Seenaan Aksumootaa kan yeroo kanaa waan sirriitti hin beekamneef kan jedhudha. Bara dukkanaa kan jedhame jaarraan 8ffaa hanga jaarraa 12ffaa jidduu kan jiru. Gaaffii lakkoofsa 10.
Amantiin Islaamaa gara gaanfa Afrikaa seenuu kan lafa bal'aa waliin gahe A. Duula jihaadii Musliimonni Arabaa bara 702tti raawwataniin B. Daandii daldalaa hordofuudhaan lallabdootaa fi daldaltoota Arabaatiin C. Musliimonni jalqaba warra Qureeshii dhiyeessuudhaan gara Aksuumitti yeroo baqatan D. Ibn Ahmed yookaan Ahmed Giraany bara 1529 hanga bara 1543tti gaanfa Afrikaa yeroo bulchu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Daandii daldala hordofuudhaan daldaltoonnii fi lallabdoonni Arabaa kan babal'isan karaa buufata doonii Zaayilaatiin galuudhaan. Gaaffii 11. Barri mootummaa Zaaguwee kan ittiin beekamu A. Deeggarsa bataskaana Ortodoksii qabaachuudhaan B. Bataskaana dhagaa tokko irraa bocaman hedduu ijaaruun C. Siidaawwan dhedheeraa tahan dhaabuudhaan D. Giddugala yookaan teessoo mootota dhaabbataa ta'an kan hin qabne ta'uu isaanii. Deebiin sirriin B. Bataskaana dhagaa tokko irraa bocaman hedduu ijaaruudhaan fakkeenya bataskaana Laallibalaa. Gaaffii 12. Mootummaa Salamoonawwaa deebisee kan hundeesse mootii kamii? A. Na'aakota La'aab B. Laallibalaa C. Kaaleeb D. Yukuna Amlaak. Filannoowwan kanneen keessatti mootummaa sanyii Salamoonawwaa deebisee kan ijaare Yukuna Amlaak kan jedhudha. Gaaffii 13. Sababni guddaan dadhabaa deemuu mootummaa Zaaguwee durii maali? A. Waldorgommii taayitaa qabachuu B. Daldalli alaa irraa addaan cituu C. Fincila uummata Beejjaa D. Araboonni galaana diimaa qabachuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Waldorgommii taayitaa qabachuu kan jedhudha. Gaaffii 14. Sababni ijoo walitti bu'iinsa mootota kiristaanaa fi mootota Islaamaa gaanfa Afrikaa bara giddugaleessaa A. Garaagarummaa amantii B. Walmorkii buufataalee daldalaa galaana diimaa to'achuuf godhan C. Fedhii to'annoo daldala Zaayilaa fi daandilee D. Gidduu seentummaa humnoota biyya alaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Fedhii to'annaa daldala Zaayilaa fi daandilee kan jedhudha. Gaaffii 15. Yeroo waraana Ibn Ahmed yookaan Ahmed Giraany biyyi Poorchugaal kan mootummaa kiristaanaa cina hiriirte maaliif ture? A. Amantii Kaatolikii naannichatti babal'isuudhaaf B. Naannicha kolonummaan qabachuuf C. Lammiilee isaanii Ibn Ahmed mana hidhaatti galchee hiiksisuuf D. Waamichaa fi kadhannaa Otoomaan Turkii godhaniif ture. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Amantii Kaatolikii naannichatti babal'isuuf kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 16. Mootiin Faasilidas bara 632 hanga bara 667 ture. Akkuma gara aangootti dhufeen tarkaanfiin inni fudhate maal ture? A. Amantii mootummaan isaa hordofu Kaatolikii ta'uu isaa labsuu B. Itoophiyaanota amantii Kaatolikii hordofaniif mirga waaqeffannaa kennuu C. Lammiilee biyya alaa akka Itoophiyaa gadi lakkisanii bahan gochuu D. Lammiilee alaa gara Itoophiyaa seenan akka daawwatan eeyyamuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Lammiileen biyya alaa akka Itoophiyaa gad dhiisanii bahan gochuu. Imaammata balbala cufaa kan inni labseeru lammiilee biyya alaa biyya keessatti akka bahan taasisuudhaan. Gaaffii lakkoofsa 17. Sirni gadaa uummata Oromoo keessatti A. Aangoon moototaa daangaa hin qabu B. Aangoon siyaasaa kan murtaa'u abbootiidhaan ta'a C. Abbootiin gadaa maasaraa mootummaa keessa taa'u D. Abbootiin duulaa caffee keessatti harka caalmaa qabu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Aangoon siyaasaa kan murtaa'u abbootiidhaan. Gaaffii 18. Mootota Itoophiyaa bara ammayyaa keessaa kan lafa bal'aa qabachuun uumamuu daangaa Itoophiyaa har'aatiif sababa ta'e isa kami? A. Teewodiroos B. Yohaannis Arfaffaa C. Minilik lammaffaa D. Hayilee Sillaasee tokkoffaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Minilik lammaffaa daangaa Itoophiyaa amma qabdu kana kan boce. Gaaffii lakkoofsa 19. Keeyyanni 17ffaa waliigaltee wucaalee ka'umsa waraanaa isa kamtu sababa ta'e? A. Maqdallaa B. Adawaa C. Doogaalii D. Waynaa Dagaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Adawaa kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 20. Injifannoo Adawaa ilaalchisee himni sirrii hin taane isa kamii? A. Dirree waraanaa isa jalqabaa kan uummanni gurraachi warra adii itti mo'atanidha.
B. Injifannoo Itoophiyaan biyyoota Afrikaa biroof fakkeenya gaarii itti ta'anidha. C. Mootummaan Minilik kan laaffisedha. D. Tokkummaa uummata Itoophiyaa kan cimsedha. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Mootummaan Minilik kan laaffisedha kan jedhu sirrii miti. Kan sirrii hin taane kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 21. Hariiroon dirree waraanaa fi biyya Itoophiyaan waraana faana gaggeessite sirrii hin taane kamii? A. Gundat Sudaan. B. Daagolii Xaaliyaanii. C. Matammaa Mohaadota. D. Adawaa Xaaliyaanii. Kan sirriidhaan walitti hin firoomne A. Gundat Sudaan kan jedhu. Gundat Misir faanadha jechuudha. Dirree waraanaa Itoophiyaa fi Misir irratti wal waraananidha. Sudaan faana Matammaa irrattidha kan isaan wal waraanan. Kanaafuu sirrii miti, kan sirrii hin taane. Gaaffii lakkoofsa 22. Bakka dirree waraanaa Guraatti A. Humni weerartoota guutummaatti injifatamanii turan. B. Mohaadistoota jalaa humna waraanaa hedduutu dhumate. C. Humni waraana Xaaliyaanii mo'atamanii turan. D. Yohannisii fi Minilik waliin ta'anii diina isaanii rukutaa turan. Bakka Guraa irratti waraana Itoophiyaa fi Misir kan wal waraane yoo ta'u, innis humni weerartoota guutummaatti injifatamanii turan kan jedhu loltoota Itoophiyaadhaan kan injifataman ta'uu isaati jechuudha. Humni waraana Misir. Gaaffii 23. Waa'ee dirreewwan waraanaa Gundatii fi Guraa kan sirrii ta'e isa kamii? A. Kan gaggeeffaman bara 1875 hanga bara 1890 wal duraa duubaan ture. B. Loltoota Itoophiyaa fi Misir gidduutti kan gaggeeffame ture. C. Waraanichi bilisummaa Afrikaatiif bu'uura ta'eera. D. Ajajaan loltootaa Jeneraal Naapeeriyeen ture. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Loltoota Itoophiyaa fi Misir gidduutti kan gaggeeffame ture kan jedhudha. Bara 1875 hanga bara 1885ttidha Itoophiyaa fi Misir gidduutti waraanni kan inni ture. Aan deebii ta'uu hin danda'u. Gaaffii lakkoofsa 24. Mootota Itoophiyaa armaan gadii keessaa kan harka diinota biyya alaatiin ajjeefame kamii? A. Teewodiroos. B. Yohannis Arfaffaa. C. Liji Iyyaasuu. D. Mangistuu Hayilemaariyaam. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Yohannis Arfaffaa harka Mohaadistootaatti kan ajjeefame. Teewodiroos ofii kan of ajjeesedha. Gaaffii lakkoofsa 25. Waa'ee hawaasa Koonsoo ilaalchisee himni sirrii isa kamii? A. Bataskaanota dhagaarraa bocaman ijaaruun beekamu. B. Beekumsa ijaarsa daagaa kan aadaa qabu. C. Bulchiinsa siyaasaa qabaachuun beekamu. D. Dhaha yookaan kalaandarii adda ta'e qabu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Beekumsa ijaarsa daagaa kan aadaa kan UNESCO irratti galmaa'e qabu. Lakkoofsa 26. Labsiin mirga namoomaa addunyaa bara bakka duwwaatti dhaabbata mootummaa wal ta'anii labsan. A. 1948. B. 1945. C. 1954. D. 1957. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. 1948. Gaaffii lakkoofsa 27. Kaasaa Marcaa inni Tigiree yeroo aangoo qabatu maqaa gonfoo inni fayyadame. A. Mootii mootota Yohannis Arfaffaa. B. Mootii mootota Teewodiroos Lammaffaa. C. Mootii mootota Suusiniyoos. D. Mootii mootota Takilee Goorgis. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Mootii mootota Yohannis Arfaffaa kan jedhudha kan inni fayyadame. Maqaan dhaloota isaa Kaasaa Marcaa. Gaaffii lakkoofsa 28. Humnoota biyya alaa armaan gadii keessaa kan waraana kallattii bara mootii Yohannis Itoophiyaa wajjin hin gaggeessine kamii? A. Misir. B. Ingiliz. C. Xaaliyaanii. D. Sudaan. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Ingiliz. Bara mootii Yohannis waraana kan faana hin gaggeessine. Mootota bara ammayyaa jiran keessaatii yookaan tokkummaa Itoophiyaa irratti hojjechaa turan keessaatii mootiin biyyoota alaa wajjin hariiroo gaarii hin qabne Yohannis Arfaffaa yoo ta'u, innis Misir, Xaaliyaanii fi Sudaan faana waraana gaggeessaadha kan inni ture. Gaaffii lakkoofsa 29. Waa'ee fedhii fi dhiyeessii wal qabatee soba kan ta'e kamii? A. Yoo fedhiin xiqqaa ta'e gatiin meeshaalee gadi bu'a. B. Yoo fedhiin guddaa ta'e gatiin meeshaalee ni dabala. C. Fedhii fi dhiyeessiin hariiroo cimaa qabu.
daa fedhii fi dhiyeessiin hariiroo hin qaban. Soba kan ta'e waan jedhuudhaaf daa fedhii fi dhiyeessiin hariiroo hin qaban kan jedhu sobadha. Gaaffii lakkoofsa 30. Mootii mootota Minilik lammaffaa bara bulchiinsa isaa kan hin raawwanne isa kamii? A. Daangaa biyyattii daangessuu. B. Tokkummaa biyyattii cimsuu. C. Teekinooloojiiwwan ammayyaa hedduu gara biyyaatti fiduu. D. Afaan Giizii afaan hojii biyyattii gochuun labsuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Afaan Giizii afaan hojii biyyattii gochuun labsuu kan jedhu sirrii miti. Kan inni hin raawwannedha jechuudha. Har'aaf gaaffiiwwan nuti qabannee dhiyaanne kanuma. Kutaa lammaffaa isaa guyyaa biraa isiniif dhiyeessina jechuudha. Nagaan turaa. Warri sabiskiraayib hin goones sabiskiraayib godhaa.